Paaswordii malee akka namni hin seenne godhuu danda'anii paaswordii riisiit godhuuf garuu immoo imeela ishii jala jirutti laqa paaswordiin suni saniif ati paaswordiin si bira dhufuu ooluun mala waan lakkoofsa ishirratti lambara ishirratti maali imeela ishirratti achirra dhaqaa waan san ta'eef ati disaagrii kan jirurra dhoottatu achi iyyata barreessitaa san booda si harkaa ba'uu hin danda'u. Amma san hundarraa karaa gaafetti deemi san booda sun yaa booda keeroo irraa. amma akka gaaffii namaattillee ani intala kanarraa illee jibbaan qabu. Hiree koo illee hin jiraattu garuu muudiin jalqaba birrii ittiin funaaname sun naan taane ammallee irra deebi'een jira muudii ittiin kottaa iqaamaa hojjennaa jedhamee birrii funaaname sun ijoolleen parsantiin 8 wanna naan taaneef yeroo tokko ifa godhee keeruu haa gaafadha. Wanna naan taaneef ijoolleen parsantiin 80 ol badanii bakkee dalagatu. Gaafa badan mana madaamii keessaa rakkatanii kaan mataan irraan aadamee kaan nyaata dhabanii kaan reebamanii rakkatanii badu mana xalabaati. Gaafa badan Okan birrii yoo qabaatan birrii isaanii kaffalatanii badu. Oon qabne liqeeffatanii badu. Liqii sana immoo dhufanii mana madaamii galanii hojjetanii kaffalu. Malee badanii qaamaan irraa hojjedha. Mee namni tokko Oromoon qaamaa isin irraa hojjette utuu hin dhalatinii kaasee namni xalabaa badaa jira. Utuun biyya kana osoo hin taane utuu hin dhalatinii kaasee xalabaa badaa jira. Mee nama Oromoon birrii walitti funaantee nama xalabaa badee hiqaamaa irraa hojjette tokko naaf fidaa. Okay, kan dabalataa nama utuu xalabaa bahuu qabamutu jira firdiin itti faradamu. Mee nama sagalee ta'e tokko fidaa Oromoo hin jiru. Kanaaf muudii sana maaliifan jibbee namni reeb xalabaadhaan badu. Gareen nuti sagalee qabna jedhu ijoollee mana madaamii saamuutti gadi taa'e jechuudha. Saamuutti gadi taa'e. Maaliif? Iqaamaa hojjannaa fi iqaamichi hojjetamuu hin danda'u. Akka yookaan Dubaayii kana miti jechuudha. Siigalee araba sana eeyyamsiisuu si barbaada. Arabni sun sin eeyyamu taanaan mucaan ammallee bira reefi jechuudha. Miiliyoona tokko fiddee hojjetachuu hin dandeessu. Arabni sun hin kaasu taanaan. Waan hin dandeenyetti sobameeti karaa ittiin funaanamu. Iqaamaan sun hin danda'amu jalqabuma hojjetamuun. Xalabaa amma balleessitee amma fiddee iqaamaa sana hojjettu hin jirtu namni lubbuu jedhee dhokataayyuu. Namicha dees hin jirtu argannaan iyyuu ajaan beeka. Nan barbaada nan deeffadheedha. Siin kontiraata siin finne bara. Sinii galee kontiraata siin finne. Namichumti utuu isa siin iqaamaa hojjennaaf jettan kana hafuura mucattii utuu dhaga'e illee gochuu danda'a jechuudha. Seeraan yakkaa jechuudha. Dogoggora. Gareen maafiyaa 220 ijaaramtee saamicha ijoollee irratti raawwatte waa'ee maallaqa funaanuu keeruu waa gaafachuuf deemu. Ansanannaan taane muudii sana lammaffaa geemii namni akka noormaaliitti hin taphachiifamu. Akka noormaaliitti na taphachiisaa jedhee namni kamuu hin taphata noormaal ta'u. Garuu iqaamaan hojjechiifadhaaf ijoolleen mana madaamii kottaatii qaamaan hojjechiisaa. Ofii ijoolleen kun iqaamaan qaban. Giiftii bitanii kennuun sirrii miti. Waa'ee qaamaatiin na gargaaraa puushina godhaa akka nama tokko noormaal tokko nan taphadhaan sirriidha rakkoo hin qabu namni nama jaallatu puush nama godhaa nama jajjabeessaa jechuudha waan jiruudha kun. Kanaafan saamicha garee maafiyaa 220 ijaaree birrii siirraa funaanuutti gattaa'ee sanan balaaleffadhe jechuudha. Sanarraa kaasee naan taane adeemsi muudii sanaa naan taane jechuudha. Sanaafan intala isaallee hordofneen gaafa jarri xalaba bakkeedhaa fuudhan akka namaallee rakkina keessatti hin banne nama bakkee makiinaatti erganii birrii 30 fuudhanii birrii 5,000 hin baafne jedhanii riyaala torba. Baatamu riyaala 200 namatti kenna isa baasetti birrii 1,800 irraa laqam godhatan. Indagana 2,000 moo meeqaan dhufte jedhanii olii gadi isin dhaan isin birruma kennitu. Hojjechaa walloo kana miskiina kana jechuudha maanni gaara keessa jiru kana jechuudha. Miskiina sana galaafate. Maamma shurrubbee mucaa miskiina gara laafessa sana lafa duwwaatti galaafatte Oromoon galatoom hin jenneen isaanuu galatoom hin jenne jechuudha. Saamicha. Indaganaa kottu qaamaa hojjenna amma keeru diintu baase ta'e hin beeku sagalee wayii asilii abbaa koo. Mee asiliin abbaa keetii maallaqa ijoollee karaa utuu lubbuun jiru afuunaan maqaa keetiin. Asilii abbaa koo abbayyee koo keerudinsitti baase sagalee san. Dheeratu warra baase. Thank you. Keerudintu baase feekii miti jechuudha. Asilii abbaa koo birriin qaamaan hangeenyee itti amarya sabuutti. Isi warri barbaadaa fi birrii qaamaa fudhatanii hojjettu asilii abbaatti dhufee intalattiin rakkattuudha hin miidhamtee ijoollee ilmoo durbaatii isiniin jedhaa maallaqatti kennitu jechuudha. Obboleessa obboleettii kwaati qaamaan qabdu. Ofii keetii namni sii dalasiisu hin jiru. Hin rakkattee hin dhukkubsattee gargaari. Biyya galuuf waan tiraanspoortii dhabdee gargaari. Hojii dhabdee hojii soqii hojii barbaadii hojii galchi. Hojii galchi jechuudha. Hojii barbaadii hojii galchi. Kanaan ala quufaa abbaa argee akka waan maallaqisirraa fi ofii qaamaan qabdu hiqaamaa namaan hojjechiisa achi taa'u hojjettan qallabaa jechuun hin danda'amu. Osaamu jette laal namni sagalee qaba jedhee isin hin saamin. Wala asilii, wala maakkii, wala haadha faaxe. Sagalee qaba jedhee isin saamuu hin qabu. Intalli kun natti sitti na jaallatte jedhee isin saamuu hin qabu. Intala waliin hariiroon qaba jedhee isin saamuu hin qabu. Jalqabaa kaasee gareen maafiyaa kun saamichatti gadi taa'e.
nuti abbaa feedetti himna. Abbaa akkuma nama kamuu feemesiidha sodaa tokko malitti. Silaa wayina gargaaraa hidhii mana jiraan dhaqu waan ta'eef sinii galee. Ani waa'ee kanaafi Keeruddiin irratti waan isin gantummaa raawwatteef Keeruddiin waan hangaafu qaba. Keeruddiin rabbitu si arga. Awwaanan sin deeggare tokkotu jira. Waanan sin deeggare tokko wanti sun maayinni rabbiin tokkichatu si arga. Ilmi namaa sin argu. Fakkeenyaaf birriin 200 230 wallaahi billaahi abbaa qabeenyaa sin gootu. An wannan si gaafachuuf ede sirraa mormee ka'een akkaataa baasaa isaa xiqqoo gara na nyaate. Dhimma giiftii sana irratti quba keessaa qabda taanaan akkaawuntii wayii irratti dabarfamee kenname. Eddee tokkotti cheenji ta'uu hin danda'u beekamaadha. Akkaawuntii didimee irraa ba'u doolaara 400 hanga doolaara 600 eeyyama. Kareef irraa ba'u eegalu doolaara 200 qofa eeyyama sa'aatii 24 keessa. Kareef irraa ba'u. Kanaaf birriin kashiin hin baane. Giiftiitu kenname. Sigalee jijjiiramee giiftiidhaan kenname jechuudha. Keer wannan an si gaafadhu jechuudha. Wannan isa ilma namaan sodaatin. An wannan si godhuun qabu. Garuu 200 waan ata madda fiqitee gomaatee waa eenyu gootu kana birriin 200 230 jireenya kee keessa taa'uu dandeessi. Waa'ee giiftii sana situ baasee namaa kenne moo gaafati fuutu keessa hin jiru moo maal qabda? Aysii sana qofa an wannan si deeggara giiftii sana yoo ati kennite wallaahi wabillaahi badeeratu jettee maallaqan si gargaara. Maallaqa si gargaaree wajjin deebisaaf. Waa'ee giiftii sana qofa naan taane isa immoo nan shakke malee nyaattee taatti hin beeku keessaa baaftee taatti hin beeku in nyaatta jedheellee in amanu. Inamanullee in fudhadhullee kana goote illee garuu booda eega lookeeshina laallee biyyatti keessa jirtu sana naa kaasan ijoolleen karaa keessollee natti dubbatanii naa bilbilanii jechuudha. Biyyatti keessa jirtu kaasan giiftii kana sharaftee kenniteetta waan quba qabda. Ilma namaa sodaadhaaf osoo hin taane rabbi. Tokkuma dhaggeeffadhu. Abaaboo nama tokkittii sii kenne kana akkan akkaawuntii kee irratti kuweenii tokko kenne hin beekama beektaa? Hin baasa tiiktokiini. Yoo namni naa kennes hin baasa. Warri dhaqanii ilaalan sana akkaawuntii eenyu irratti akka kenname dhaqanii baasanii fidan. Jechuun kan jiraa utuu taane aniifati sodaa namaa miti isa kan rabbuma asuma rabbiif jechaatiin siin jedhe baranne waa'ee namaatiif osoo hin taane. Yaani loomaanii ilaal dhaggeeffadhu tokkoffaa. Duraan birrii baafatee riisitii na argeetti. Lammaffaa irratti immoo oomaanii keessatti keessaa baafatee jette. Akkaawuntii eenyu irratti akka keessaa baafate sana hunda jaraa fidanii naanii dhugaa jiru fa'aan. Abbaa fedhan sodaadhu baran. Siigalee. Waan jiru tokko kana ilaal keeruu keessaa baase kunoo akkaawuntii kanarratti darbe akka oomaanii keessatti darbe dheeni yoo jarrifee moosaa jarrifee misa miti baasanii fidanii waan isin jettan hin qaxxaama giiftii sana kaffaluurra jechuudha. Giiftii sana kaffaluurra darbe waan isin jettan hin qaxxaama. Waan kana kanaaf ati waan quba qabdu ennaati fuutu giiftiin keesseeraa garuu ennaa sa'aatii meeqatti fuuti ati? An sa'aatii dhuman viidiyoo waraabu keessa galee sa'aatii dhuma sana. Akkuma galteen viidiyoo sana waraabde jechuudha. Ansaartu si jala turte natti fakkaatti achuma waraabde miidhagaan hin beeku sa'aatii sana. Ennaati harkaa fuutu giiftiin kun keessa hin jiru. Ilaalleen giiftii. Ati viidiyoo mattiin lim jette sitti deebinaan gammadde. Iimeelii yaalee daddabeetan viidiyoo waraabe. Viidiyoo waraabe. Maa hin baasaa baar jarrinuu baasanii fidanu kaamaa. Laalaatamma tokko yoo namaa kennite. Liverii meeqa nama meeqa irratti akka seene mul'isa. Okay nama tasi bar amma maalluun jedhan beektaa sanas gaafadheera keeru. Imbaasaa kana fakkeenyaaf anuu jarrabeera. Waan hamaa kennee keessa deemee baasuu yaaleen balaa biraa ofitti fidan jechuudha. Lafan irratti kenne maqaa nama sanaa imbaasaa jedhee baay'ee yaalaa ture ani hin teenye bare giiftii abaabuma lama namaa kennee naa deebiseera miisejii. Gaafa ni miisejii naa deebisu eenyu irrattan kenne jedhee tiiktookii keessa galee fattashaan ture. Garuu maallaqaa tiiktookii keessatti hin fidu. Amma dhaqee fidee si agarsiisa. Imeelii keessatti fida. Meegaa namni muuxannoo kana qabu. Waliin si fida. Eda hin baasu mee warri muuxannoo kana qabda yoo jiraattan nama kenname hin baasa yoo ta'e. Fakkeenyaaf eda iluu tokko akka waan kana takka. Maarkos Argelchimee tokkummaa. Ni baasa baasuu ni danda'ama. Hin danda'ama baasuu. Hin baasuu jaa garuu hin baasuu jaa Maarkosi. Maallaqa giiftii namaa kan osoo hin ta'in maallaqni ati baaftee yoo taate gaafin adda baasan fakkaatan maallaqa baaftee yoo taate maaltu ta'e beektaa giiftiitti sharafamee kenname kun maallaqi dooraalli sun giiftiitti sharafame shokkaayidhuma fayyaan isaa sii galee 10,000 wayii irraa hambifamte. Maarqos abaa giiftumaan deebi'ee kenname malee wanni giiftiitu kenname malee maallaqa miti.
Yoo giiftiin exchange ta'e sanii giiftii beekamu. Exchange ta'e bara hin argine kunoo sawwaadheen qaba Afrikaa isin agarsiisa eenyu ta'e qoy isin agarsiisa kana irratti buufadheera laata. Saa meeqana amma device nama itti nagaa maakis fayyadaman dhufti. Qoy isin agarsiisa. Intanaani transaction keessa gaafa seentu akka waan ati purchase goote yookaan waan ati bitte coin bitte sana agarsiisa malee coin haganaa eekal irratti kennite ka jedhu TikTok hin baasu. Kana mitiidha. Waggaa meeqa guutan yoo yaalan ture. Ilaalaa kunoo. Waan immoo siniin fida. Siniin fida. Qo'aa sin al tokko. Ilaalaa Maarqos. Qo'aa al tokko jalaan daba. Akkana ta'e wantichi akkana ta'e ilaala. Amma gaa as keessatti qaba na bira ture ayuu picture chinan qaba. Yaa wanti kun gaa amma jijjiirame miti ree giftitti jijjiirame miti ree. Yaa. Amma turumbaddu amma giftii takkaatti jijjiirame wantichi bara. Dhaggeeffadhu dhiyoo maal taatanii waggaa meeqa guutuu kennaa turre asirra maal ani kun waanuma namni wal mormutu naan galu bara. Sa'a namni akkaawuntii san loogiin godheerraa haasanii eenyu fi eenyu akka akkaawuntii san keessa ture ilaaluun ni danda'ama. Sana hin dandeessa. Sana hin dandeessa. Tiraanzaakshinii garuu tiraanzaakshinii yoo fakkeenyaa fi intinaa keessa galtee maanni. Sirkatti deebi'u yookaan deeffachuu dandeessa isa dhugaa isa kan namaa osoo hin taane isa kan dhugaa sirriitti fanuu godhe waan kana dura dubbattes ta'ee. Akkaawuntiin atu bane tiktokii irratti waraabaa ture laayivii illee ittiin ba'an ture ijoolleen irratti na beekan. Yoomi banuun kee yoom jechuun amma yeroo isaa waliin maada deemifata. Wallaahi yeroo isaan dagan gara waggaa tokko yaani yeroo sana suudii dhuftee jirti laa. Suudii dhuftee jirti gaafa sana. Madaameen sii duraa wal loltee ji'a sadii wayii baddee deebitee jirti isaan. Itti kennee kan isin fudhatte sagalee wanti hundinuu immoo hin jira jechuudha. Naa deebisiidhaan hin fudhatte ittiin laayibii seenaa amma banaddutti amma ijoolleen fooloo na guddisanutti kan keetiin hin fayyadama lama qabda waan ta'eedhaaf jette. Achiin hin kenneefi. Gaafa hin kennee jedhu alaan garuu sana keessatti banadhee tiiktokiin sun vaaraalii qaba beektaa viidiyoo tokko irratti nama 1000 wayii fooloo na godhe viidiyoo tokko bichaa waraabeenna gaafa majammaraa waraabuyyuu. Tiiktokuma shamma quuftuutti deeffatteetti jirtu kan. Sima amma quuftuun itti deeffattee jirtu. Achumaan garuu isa kanama keessa malee si keessa badaan seenu yaadadhu laa. Yeroon kolfee taphadhu isasuma irratti ijoolleedhaan fee taphadhee keessaa ba'a. Yeroo nani kenneefi takka jedhee jala galee laalu iimeeliin jala hin jiru jalaa kaafamee jira keessaa na darbate. Yeroo na iimeela jala dhaqee galee laalu iimeeliin kun waan baluu irraa jijjiirrate jedhee raqama isaa bakka siin jirtu hunda isaa laaqoo imma fideessitti agarsiisuu nan danda'a jijjiiramee jire. Achumaan keessaa maaliif kaaftee anoo dura kennaa sii kenne maaliif kaaftee jennaan anaa miti ijoollee keessaa si baasee jette. Naa deebisiin jedheeni. Hin deebisu maallaqan sii kennaan atti gurguriette. Yalla maallaqa naa fidiin jedheeni. Maallaqa naa fidennaa maallaqa sana fiduu diddee na biloottee ciraadhumaan isii dhabiyan. Na biloottee jirti miseenjeraan qaataa miseenjeriin siyyuu badee ni gizee sana FB'n siini sun badee jira. Kee jira miti maseenjerichi. Miseenjerichi na bira jira sii bira badee jira malee jawwaalichi sun badee. Si bira jira nangaadha waan nutti agarsiiftaa fani booda itti fufatte. Ani qoyka amma takkas jetta amma gaafii tokkoon qaba gidduutti itti fufta. Amma isheen kaleessa mana banattee gaafa haasaa turte insoba an akkaawuntis kan bane kanuma kootii akkaawuntiin kanuma kootii jettee haasaa turte sun soba jechuudha re. Sanumatti deemaa jirra. As deebii keerdinas deebii bilbila yeroo of godhe. Bara kaleessa mixiyyoon jalqaba akkas jettee deebitee amma soggoma kifaayira deebi'anii gaafatan. Imeela akkamitti argataree jedhanii gaafannaan isaan naa badee jette bakka sanitti silaa ishii qabu qaban ture hin qabne jarri. Afaan lama dubbattee jeen ture reefun tana. Jalqaba akkaawuntii kama kooti jette dhugaa deebitee ammas akkamitti tiktaakii yoo namni biraa seene paaswordii kan qabne kan imeela hin qabne kan lakkoofsarraa hin qabne akkamitti seenaa jennaan isaan naa banee jette ammas deebitee bakka sanitti misteekatti uumame beekan sanii adda si baasuu barbaade talammataa tokkummaa gaafadhu goonni as deebi'e. Waasa deebi'u bara wanta akka ragaatti fayyadamu mucaan kun ofirkaa qabaachuu qaba nama mucaan ragaa ofirkaa qabaatu malee sitti nama mansiifne bar fagoo hin dandu bar. Addeebii kee maallaqa gaafadheen ture jee meeqa gaafate waan haga gaafatanii otoo maallaqa kenniif walii galuu dadhaban gaafatame hagam takka gaafate maallaqaan gaafate maallaqa naa kanneen jeeni jeemi hagam takka gaafateeti
maallaqa sanarratti wal dhabammoo maallaqaa itti guddatee kan nuufi diddee isa kana darbitee karaa biratti jijjiiramte dubbii moo akkamii adda nuu baase jiin aga gaafatee jechuudha barbaadeeti. Bilbilan ka akkaawunticha asii doorsisaa jiru moo? No akkaawunti maal amma deeffattee miti isheen ofitti deeffattee miti. Nan danda'a adeeffachuudha guyyaanaa kenneera ammas irraa adeeffachuu. Ajaa'iba bu'aan miidiyaa kan Waar gosa ajaa'iba jedha. Torbee tokko booda nan deeffadha jira bara. Arabasu. Ijoollee taaftaa godhaa gaa'isa manna deebi'utti. Gurbaan doorsifamaa jiran saa. Asili abbaa koo birrii qaamaan geenye jettee garaana gubde beektaa sagalee wayii keeruun gallakkise. Ammoo birrii nurraa funaanuufi bar. Kaleessa dubbatanii bar viidiyoon isaa guutuun na jala gabboo adda dhaggeeffadhaa warri tiimni. Ammoo birrii funaanuuf. Ay ammallee birrii funaananii Muzaambil mistira waa tokko nan bifne. amma kana booddee uummati qarshii funaanullee osoo hin taane Paartii gallakkisi qoyi Maarkos asa deebi'u. Nama birrii kana irratti walii galee paartiin gallakkisi tokko zidiin hambisi oogoo dhaabbattee jiraate ta'e dhugarbi nama maallaqa sii funaanna jedhe paartiin gallakkisi keeruddiin addeebi paartiin gadi guur. Wallaahi maallaqa nu goomsitee ijoollee mana madaamii goomsitee. Gaafa 70 gaafatan san hundaa'u akkaataa maallaqni itti guurames akkaataa waan hatta maallaqa na dhossaa jettee akka ishiin keezii san hunda baaftee muzammilitti haasatte hundaa'u viidiyoo isaanii kaleessa guutuurraa waraabee maxxanseen jira. Ijoolleen isikitii baaftee jirti ufiifuu wal dhabanii jiran tiimni 70 fi garee nama warri sun deemna jettullee walloltee waa fideera qwaan ilaalaa. Bakka siin teessee iimeela sana jalaa baaf. Gaafa siin iimeela jalaa baaf. Hundi isaa kun na bira jira laaluu dandeessan. Keeruddiin lammaffaa jedhee jira laal kan koolaa. Jawwaala maalitiin akkasiin keessa seente? Ammayyuu jawwaala sanaan keessa jirti siinii. Makkarraa seente bakka siin seente. Guyyaa siin seente mukarramaa. Guyyaan meeqa? Gaafa meeqaati? Ji'a 2026 jechuudha moo maali wantichi? Akkaawunticha sasiin amma keessa jirtu karaa keeruddiin lammaffaan kun. Lammaffaan keeruddiin lammaffaan sasiin keessa jirtu kaa. Asitti banee jechuudha walumaa galatti akkas taatu. Yaa. Guyyaa 2 ji'a 2 moo guyyaa 2 gaayis ji'a meeqaffaadha? ji'a lammaffaa Febraarii. Ji'a lammaffaa. Maa ji'a 2 naan jiru ijoolleen 2026 Febraarii. Febraarii 2 2026. Amma fagoodha ka waggaa maannoo ji'a 5 hin ga'u. Ji'a 4. Ji'a 4 dura jechuudha. Baduumsi ji'a meeqa? No sirrii manni. Kun sirriidhuma. Keeruddiin waan nama wansiif narra wati ragaa qabaatte namni illee akkasii waa hubattu goodaa qo'alta waan tokko waan biraatu jira. Okay. Ati biiziin ta'ini waan si gaaffu. Bakka inni kaan immoo sirraa deeffachuu moo akkaawunticha? Namni dhugaa immoo sirraa immoo deeffachuu moo inni kaan? Doorsisa jira fakkaata akka turuun baduun jedhe. Ayi doorsisa abbaa fedhee fi doorsisa natu sii jira obboleessoo. Doorsisuu dandeenya abbaa fedhe jechuun karuma nagaa ta'e. An wanni naan taane maallaqatti qofa malee waa'ee akkaawuntii yaaddoon qabu. Maallaqa immoo nama baasee fa'aa mucaanumaa deebi'uu qaba. Namni kamuu namni baasee mucaanumaa deebi'uu qaban jedhan akka kiyyatti intalattiidha. Maallaqa dhabuu hin qabu. Waa'ee akkaawuntii caalan. Intalli kun dhaggeeffadhaa jiran. Akkaawuntiin kun keeruu qofa harkan jiru. Intalli nama baay'eetti hiree jira akkaawuntii kana quba qabaadhaa. Sinii galee. Nama biraatti laayivii naaf asirreessu jedhee nama biraa wayiitti kenneen ture isa harkaa fudhatee jette. Eenyutti kennite inni laayivii naaf asirreesse itti kenne sun oolcha lafaa. Abbabaa fi maammaan dhufanii maallaqa walitti fuudhanii tiiktookii bitanu. Abbabba maama itti miti warra kaayiroo kanaan. Mee ila namicha isa laayivii naaf asirreessi jettee itti kennite sana isa gaafattu oonni maallaqa keessaa baafate maaltu beeka isa harka jira tiiktookii namni. Ilaali amma dhiifama naa godhaati ilaali. Haalli ijoollee kanaa ila amma waa tokkotu jira. Ajandaan gosa lamatu jira. Tokkoffaa mucayyootiin rakkina keessa akka jirtutti dubbatamaa jira. Sanaaf namni akka turaa dubbatu wala. Inni lammaffaani isheen waan qulqullaa'uu qabdu. Afaan kee dammaan qabu. Maarkos kiyya taraa afaan kee dammaan qabu. Qooy nan fita. Poointiin kaasuu barbaadeen qaba. Dammuma kana yaadu damman ittiin qabu baay'ee fiti. Poointiin lammaffaan immoo wantumaan ishee qulqullaa'uu qaba guutummaan guutuu. Tokkoffaa
Maallaqi namni 30,000 maallaqi gaafa achitti burjaajaa ture suni yoo akkama miidiyaarra deemaa jiru ta'e dhugaadha yoo ta'e ani baay'een gadda. Yeroon siin jedhu maallaqni 70,000 sun maaltu fide eessaa dhufe qulqullaa'uu qaba. Maallaqni 5,000 sun akkamitti maaliif guurame eessa dhaqe qulqullaa'uu qaba. Namooti akkaawuntii mucayyoo kanaa ishee rileeshii wajjin qabdu fakkeenyaaf amma akkas jettan akkaawuntii nama 3-4tu qaba. Wanti kun ijaarama guddaatu waan jiru fakkaata akkasiin amma haasaa jirtanitti. Kun hundumtuu Marcos maal taateeti maallaqa ijoolleen farshoon itti dhuyinee ittiin aarsinee jechaa jiranii. Marcos waan isinitti hima waan biyya kana nan beeka. Tokkoffaa mucaan seerri xalabaa akka sanatti hin balleeffamu sun dhaqee fuudhi jedhamee ergama barannaa dhaabatee gadi ba'e birrii meeqaan 550 xalabaan onlaayiniin hin dubbatamu. Sagalee sitti qabu isitti qabu ennaatti qabee kan hin balleeffamu siigalee hamaadha dubbichi baay'ee waan ati bar jireenya keetti murteessuu dhaba. Nama dhaqxee xalabaa fuutee jechuun namni dhaqee fuudhu arabas ta'ii abashaas ta'ii nama feete ta'ii jireenya kee qabamtee jennaan akka nama samaa irraa gallakkifameeti. Qilleensa irratti tabtaa jechuudha. Hamaadha dubbichi seeraan. Warra qabamee akkana ta'es beekna waan ta'eef. Jarri kuni birrii 300 sii kennaa 200 sii kennaa dhaqee fuudhiidhaan walii galan. Siigalee garee nama garee maafiyaan kun jechuudha. Warri maallaqa gaafatan. Birrichi sun namicha dhaqee fuudhee hin galle wanna hubachuu qabdu Marcos. An jalqabaa kaasee Alamma qoigaa amma pointiin kaasata mana ibsaa malee qoigaa hawaasi kun waan hubachuu qabu tokko ilaala. Gochi akkanaa kun nuti amma seerri biyya kanaallee hin jira seerri kamuu hin jira. Waa tokko qulqullooftee haga 100 bira geessutti intinaa jetta. Ammaaf wanti kun deddeemaa jira qoigaa dhaggeeffatu. Nan irratti hin kanaasayin. Icciitiin tokkollee ba'aa jira. Hagam dhugaadhaa hagam sobaa ganaa qorannee bira geenya. Waan callumanne isti miidiyaa irratti taa'anus miti. Kuni qoigaa namti taaphannaati. Ajandaan akkasii yookaan dhimmi akkanaa kun Oromoo keessatti ni uumama taanaan namoonni kun Oromoo keessatti kaanserii cimaadha. Jaalatus jibbitus. Muzammilis haa ta'u, ishees haa ta'u, namooti ishee jalatti hiriira jiran kan akkaawuntii keessa waliin jirtan illee haa ta'u, wanti wayii akka dudduuba deddeemaa jiru beekamaadha. Oromoon kana quba qabaatu qaba. Booriiftaaniif illee hawaasni kun gaafa waliin deemu har'a maallaqi 70,000 sana kan karoora ta'ee ture akka amma miidiyaarra deemaa jirutti. Karoorri 70,000 ijoollee miskiina Oromoo biyya Arabaa irraa hojjetu guuruu yookaan eenyu haa ta'u nama dafqee bulu akkasitti waan akkasii qopheessanii tiraafikii hiiwumaan tiraafikii sobaa qopheessanii uummata keenya burjaajessuun waan akkasii uumuun kun seeraanis ni gaafachiisa aadaa Oromootti ni gaafachiisa. Kanaaf iyyuu asumarraa callumanne haasoo osoo hin taane professional way wanti kun qulqullaa'ee namoota akkanaa kana kan kaleessa biyyatti 120 ijaaramanii ijoollee miskiina karaarraa qabanii ajjeesaa turan. Namoonni akkanaa kun gaangisteera jechuudha. Oromoo keessaa qulqullaa'uu qabu. Waan akkasumas callumadhee asirratti haasaamee darbu bitachuu barbaadeeti. Kanaaf wanni irratti hojjechuu qabdan bifa sakkanni jedheen bifa tasgabbaa ta'een waa'een qarshii 70,000 sullee dhugaan isaas bahuu qaba. Callumatanii koomentii 70,000 ati waan biyya kana keessa hin jirreef siin galle beekta. Ilaal Marcos. No, naa galee bara. Tokko tokkoon waa dubbachuu barbaada. Jalqaba biyya kana namni xalabaa bahu intalis viidiyoo waraabaan baatu. Bilbila isaa onlaayinii miti karaa keessuun gaafa dubbattu sagalee darbaan dabarsa dubbatte irra caala. Kallattiin bilbila hin dubbattu. Eenyuun faana nama achii bahu faana. Sagalee keessii faana teessiftee bilbila sana nama namni ergame suni namuma bakkee fi jedhametti ergama bakkee jirte waan ta'e dhaqee fuudhiidha waan xalabaatti hin dubbatamu namichi hin beeku dhaqee dhaabbatee jechuudha. Dhaabbatee egaa birrii 500 fudhata yookaan 200 fudhata yookaan ooddanate 1,000 fudhata. Isin isa 5,000 saamamtan eenyu sin saame sintu beeka. 5,000 sana naannoo 4,000 birrii keessanii Oromoo dhumatti sin nyaata. Seeruma isaati kun waan beekamaa lafa jiru xalabaa akkasatti hin badu garuu wanna tokkotu jira. Siigalee xalabaa isa akkasatti nama hin balleeffamu jalqaba kaasee wanti kun dogoggora birriin